Ramadaanaa keessa inni sagade maal sagade? Laylatayni ow salaasan ow arba'an jechu. Halkan sadii halkan afur sagade. ثم انتظروه. Summa intadaruuhu fi laylati raabi'ati, halkan afraffaa eegan jechudha. Halkan sadii dalage, halkan afraffaa eegan. فلم يخرج. Falam yakhruj, duuba gad hin baane. وقال Ni jee: إني خشيت Inni khashiitu, annin sodaanne. أن يكتب عليكم الوتر. Witiriin isinirra dirqama ta'uun sodaadhe jechu. Amma salaatal witiriin, salaata taraawiihiin masjidatti halkan sadii dalagame jechu. Amma salaanni taraawiihaa halkan sadii masjida sagadame. Eegasii ammoo taraawiinni kun yoo ummata irra dirqama ta'e, ummanni dhaabbachuudhaan hin dandayan. Salaata shananii wajji waajibni yoo salaata jaha ta'e, dhaabbachuun hin dandayanii. Waan tole haa Rabbiin dirqama namarra godhuun ni malaafi firraa taa'ee jechuudha. Duuba yoo siin ja'an, ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد je. ما يبدل القول لدي je. Salaanni shanii kuni na bira kan ta'e hin jijjiiramu jee, akkami waajiba ta'uu sodaata yoo ja'an, الأمن من جهة النقص لا من جهة الزيادة dha. Salaata shanirra waajiba godhee akka je'eeni, ما يبدل القول لدي, jechi na biratti ta'e hin jijjiiramu. Salaanni shanii kuni shanirraa hin ida'amu, ni isinirratu. Eega jechi Rabbi biratti hin jijjiiramne, shanirraa jijjiiramni hoggun dhufne, maaliif waajiba ta'uu sodaate yoo nuun ja'an, لأن الأمن من جهة النقص لا من جهة الزيادة. ما يبدل القول لدي عن صلاة shanii kana sirratti ni da'uu, sirraan irrisuu jechuudha malee sirratti ni da'u hin jenne. Ida'uun ni malaamine. Tanaafi salaanni taraawiyaa waajiba ta'uu sodaate jedhani. الأمن من جهة النقص لا من جهة الزيادة. Tanaaf sodaate. Halkan sadii sagadeeni afraffaa dide. Hadiisni kun دليل على أن صلاة التراويح مع الوتر wajjin عمل أو فعل في المسجد جماعة. Akkama nu sagannu kanatti salaanni taraawiyaa masjida salaatuun bida'aadha, jammaan sagaduun bida namni jiru ni kijibe, dubbiin hin galleefi. Halkan sadii hin abiin masjidatti jammaadhaani sagadanii jechuudha. رواه ابن حبان. Ilma Hibbaanii odeeyse. وعن خارجة بن حذافة رضي الله عنه قال: Je'e. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Rasuuliin ni je'e: إن الله أمدكم بصلاة. إن الله رب أمدكم، بمعنى أنعمكم، isin qananiise. بصلاة. بثلاث، waa sadiin isin qananiise. بصلاة. Salaataanii isin qananiise. هي خير لكم. Isiniif kan caaltu. من حمر النعم. Diimaa gaalaa arkachuurra ka isinii caaltu. قلنا: وما هي يا رسول الله؟ Maali isin wanni gaala diimaa caaltu tun ta Rabbiin nuun qananiise maali? قال: الوتر. الوتر، kunoo witrii halkaniiti. ما بين صلاة العشاء. Waan salaata ishaa'iitii fi إلى طلوع الفجر. Hamma bahuu hanga giddu dalagamti jechuudha. Halkan malee guyyaan jirtu jechuudha. Waan ammoo ishaa'irraa raawwatuudhaaf, salaata ammoo ishaa'iidhaa fi bahuu hanga giddu dalagamuu ni ja'an ja'a. رواه الخمسة إلا النسائي وصححه الحاكم. Haakimi sahiha godhe, darajaan hadiisaa sahiha. ورواه أحمد عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده. Akaakiyyuu isaa Muhammad irraa fuudhe. نحوه. عن عمرو ilma Shu'aybi عن أبيه شعيب عن جده عن جده محمد وقيل أمو عبد الله بن عمرو بن العاص. Yoonii fi an jaddihi Muhammadi janne Abdallah ibn Amr ibn al-Aas hafe, hadiisni maal ta'e? Mursal ta'e. Yoo an jaddihi kan ammoo ee jadda abiihi janne, Abdallah ibn Amr ibn al-Aas janne, Muhammadiin iddutti hafe, munqaxii ta'e. Walidhaa lam yukhrijaahu, tanaafuu Bukhaarii Muslim hin dubbatin jechuudha. عن عمرو بن شعيب عن أبيه شعيب عن جده أي جد أبيه أخاخي أباسا، أخاخي أباسا عبد الله بن عمرو بن العاص. دوبا جنوني أخاخي أباسا dhaqqabeetuma akaakiyyuu isaatis dhaqqabee irraa qaree jechuudha. Akaakiyyuu abbaasaa. Haya, Bukhaarii Muslimiin qaban hadiisni immaa munqaxi wa immaa mursal. Amma gu mursal jenne maal jenne? Abdallah ibn Amr ibn al-Aas irraa hafe. Oggu munqaxii jenne maal jenne? Muhammadiitu irraa hafe. Tanaafi Bukhaarii Muslimiin qabne. Duuba jara shanan birattis hadiisni mawsuuluma. An jaddihin e jadda abiihi akaakiyyuusa Abdallah ibn Amr ibn al-Aas irraa qaree, dhaqqabeetuma irraa qaree, maal munqaxiin ta'a, mursaliis hin ta'u. Haya. وعن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال Haya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin ni jee: الوتر حق. الوتر witriin حق barbaachisaadha. فمن لم يوتر فمن لم يوتر namni salaata sagade qar hin godhin فليس منا. Keenyaami, ay min ahli hadinaa wa tariiqatinaami, karaa nabi Muhammadiimi. Salaata halkan sagadanii tokkoon qar godhuu dhabuun. أخرجه أبو داود بسند لين. بسند لين sanada laafa'aan. وصححه الحاكم. Haakim sahiha godhe. وله شاهد ضعيف. Ragaa da'iifaa jira ammaasi. عن أبي هريرة عند أحمد. Imaamu Ahmad biratti. وعن عائشة رضي الله عنها. إذا روي الحديث صحة وضعيفا فالذي عليه الفقهاء والأصوليون والمحققون أنه محكوم بصحته واتصاله، لأنه زيادة الثقة، وزيادة الثقة مقبولة غير مردودة، أفاده النووي في شرح مسلم. يعني namni tokko sahiha godhe, gariin da'iifa godhe. ومن صححه أقوى ممن ضعفه لزيادة فيه. يعني آية. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: عائشة maal jetti? ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin hin taane يزيد في رمضان soommana keessa ka ida'u hin taane ولا في غيره yoggaa biraatiif ka ida'u hin taane على 11 ركعة. Rakaa 11 irra ka ida'u hin taane, rakuma 11 sagada ja. يصلي أربعا. Afur sagada. فلا تسأل عن حسنهن وطولهن. عن حسنهن ay خشوعهن sodaa isiirraa وطولهن irraan gaafatin، لأنك لا تقدر أو لأنك تعلم jechu ni beeytaawi. Waan beekan naman gaafatan hin dandeysu, waan hin dandeenye maalirraa gaafatta? ثم يصلي أربعا. Ammaas afur sagada. فلا تسأل عن حسنهن وطولهن. Ay خشوعهن sodaa isiidhaatii fi dheerina irraan gaafatin، لأنك لا تقدر أو لأنك تعلم ni beeyta. Waan beekan hin gaafatan, waan hin dandeenyees hin gaafatanii. ثم يصلي ثلاثا. Duuba sadii sagada qar godha. قالت عائشة. Aayishatuun ni jette. فقلت يا رسول الله. Nin jee yaa ergaa Rabbi. أتنام قبل أن توتر؟ Sa witriin dura sagadda raftaa hiyyattiin rakaa sadi edoon saganne kana rafta. قال يا عائشة. Yaa Aayisha. إن عيني. Ijji koo lamaan ni rafanii. ولا ينام قلبي. Qalbiin kiyya hin rafu nama qalbiin raftu duyni isaa bada. متفق عليه. Muttafaqun alayhi amma duuba rakaa 11 irra ida'uun bida'aadha. Gariin riwaayaa akka jettu rakaa 13 sagada jetti. Sunnaa subiidhaatiin wajjin rakaa 15. Gariin riwaayaa immoo 11. Gariin riwaayaa 13 jetti. Bayaanul jawaazii jedhanii. Duuba rakaa 13 11 irra ida'uun bida'a lakki akka je'e salaatullayli masnaa masna fa idhaa khashiya ahadukumul subha falyusalli raka'atan tuutiru lahu maa qad sallaa je'e salaanni halkanii laa hasra walaa dabta sun immoo qowliidha kun immoo dalagadha. Dalagaan Nabii rubbamaa takuunu min khasaa'isihi, khaasiyyaa isaa faa ta'uudhaan mala. Salaanni halkanii hamma dande'an sagadan. Walaakin waajibni immoo qar godhuudha maleedha jennaan. Akkasi qabadha. Haaya. Muttafaqun alayhi. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwaayatin lahumaa. Garii riwaayaatti. Anhaa radiyallahu anhaa. Kaana yusallii min al-layli. Kaana yusallii halkan irraa kan sagadu ta'e. Ashara raka'aatin. Rakaa 10 sagada. Wa yutiru bi sajadatin. Rakaa tokko ni qar godha. Wa yarka'u raka'atay al-fajri. Rakaa lamaan sunnaa subiidhaaf sagada. Wa tilka salaasa asharata. Kuunnoo rakaa lamaan sunnaa subiitii wajjin 13 sagade. وعنها رضي الله عنها قالت. Ni jettee bar. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni ta'e. يصلي من الليل. Halkan irraa kan sagadu ta'e. 13 ركعة. Rakaa 13 sagada. يوتر من ذلك بخمس. Shan shanii ni sagada. لا يجلس في شيء إلا في آخرها. Aakhira shananiin malee hin taa'u. وعنها رضي الله Duuba عنها. gaa gaafas Rakaa sunnaa subii wajjin 15 ta'a jechuudha. Haaya. وعنها رضي الله عنها قالت. Jettee. من كل ليل قد أوتر. من كل الليل jiboo. من كل الليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kulli halkanii irraahuu ee min awwalihi wa wasatihi wa aakhirihi jenna. Gama duraattis gama boodaattis walakkaattis Qad awtara Rasuuliin witrii sagade. Wantahaa witruhu. Witriin isaa gahe. Ila saharahi. Ila sahariin gara bariisaadhaa gahe jechuudha. Wantahaa witruhu witriin nabii rakaan sadeen takkaa rakaan tokkichi bariisaa gahe jechuudha. Garii riwaayaa Bukhaar akka jettu maa alfaahu sahru cindii yusallii jette. Maa alfaahu sahru cindii yusalli bariisaan takkaa itti hin geenye isaa sagadu jette. Amma armatti wantahaa witru ila sahri jedhe. Kaan ammoo maa alfaahu sahru cindii yusalli nabiidhaa sagadu takkaa bariisaan hin geenyeefi na biratti. Gaafa galgalaan sagadu baanti. Gaafa walakkaa halkaniis sagadu baanti jedhan. Haaya. Muttafaqun alayhimaa. Muttafaqun alayhimaa lachuu irrattuu jedha. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال. Abdallah ibn Amr ibn al-Aas maal jedha. قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin naani jee. يا عبد الله. Yaa Abdallah ibn yaa Abdallah yoo. لا تكن مثل فلان. Akka abaluu hin tahin. كان يقوم من الليل. Kaana abqaa tole abaluun sun salaata leyliidha sagada Abdallaa ilma Umari. Fataraka qiyaama alleyli. Salaata halkanii gaaf tokko ni dhiise. Muttafaqun alayhi. Muttafaqun alayhi kheyrii eegaltan hin dhiisinaa jechu. Abdallaa ibn Amr ibn al-Aasii kanaani akka Abdallaa ilma Umar hin tahin. Gaafa duree gama duraatti salaata halkanii ka dur sagadu ni dhiise. Akkasit duuba manaamaan ibiddatti isaa deeman arkeenii. If arkee nabiin ibidda deemuun diinniina waan aadaa godhatte kheyriin dhiisinii jeen. Akkasi salaatu leyli deebi'e jechuudha. وعن علي رضي الله عنه قال Ali ilmi Abi Xaalib akka jiru. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin ni jee. أوتروا يا أهل القرآن. Eessa witra yaa ahla alqur'aani, yaa warra qur'aanaa, yaa ummata mu'minaa ja. Summuu ala alqur'aani wanni yaamamaniif li'annahum humul muntaficuuna minhu jechu. Humul muntaficuuna bihi, warri qur'aana fayyadatu mu'mina jechuudha. Yaa ahla alqur'aani, yaa ummata mu'mintootaa, sagadaa witrii sagada. فإن الله وتر يحب الوتر. فإن الله وتر، ربين tokko qari tokko warra witrii sagadu ni jaalata. رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة. Ilma Khuzeymaa sahiha godhee, darajaan hadiisaa sahiha. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم Rasuuliin قال jee. اجعلوا آخر صلاتكم اجعلوا godha آخر صلاة halkanii godha وترا. Witran rakaa tokko qar godha, takkaa sadii godha, takkaa shan godha. متفق عليه. متفق عليه. Garii riwaayaa اجعلوا آخر صلاتكم ركعتين ja. Aakhira salaata keeysanii raka'aa lama godha. Yogguu duraan qar godhee sagadaa dhufe maal, yogguu duraan qar sagadaa dhufe rakaa lamatti hidha, sirraan diigu jechuudha. Witrummaan qar ta'uun diigu jechuudha. Aya. وعن طلق بن علي رضي الله عنه قال Xalq ilmi Aliyyi kaju. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم Kalaama rasuuliin dhagaye. يقول Isaaju. لا وتران في ليلة. لا وتران يصح jechu. Witrii lama fayyaan tahu halkan tokko keeysa jechuun. Witrii lama fayyaan tahu halkan tokko keeysatti. Galgala yedoon rafin qargootee raftee yoggaa boodaa guhaatee qaryoo goote wali qindii ta'a. Salaanni halkanii qarbalee qindii ta'uun ta'u. Haaya. رواه أحمد والثلاثة وصححه ابن حبان. Ilma Hibbaanii sahiha godhe. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال Maal ja'a? كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin ni ta'e. يوتر سبح اسم ربك الأعلى. يوترون يقرأ kan qara'u ta'e salaata qaatole witrii rakaa duraa keeysatti سبح اسم ربك الأعلى qara'a. وقل يا أيها الكافرون. وقل يا أيها الكافرون qara'a rakaa sadaffaatitti. وقل هو الله أحد. وقل هو الله أحد قرأ والمعوذتين ni qara'a. رواه أحمد وأبو داود والنسائي. Kanaatu odeeyse. وزاد Ideemmo. ولا يسلم إلا في آخرهن. Aakhira sadeeniitti malee hin salaammatu. ولأبي داود والترمذي. Abi Daawudii fi Tirmidii fi jira. نحوه. نحوه bakki dubbii kanaa معنى دون اللفظ. عن عائشة رضي الله عنها. Aishaan raaja. وفيه Ammoo tamaama isaa keessa inni jira. كل سورة في ركعة. Kulli suuraa kanaatu في ركعة rakaatti qara'a. وفي الأخيرة Rakaa boodaatti immoo قل هو الله أحد. قل هو الله أحدii fi والمعوذتين. Mu'awwadhatayniidha qara'a. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم Rasuuliin قال je'e. أوتروا قبل أن تصبحوا. Ooti oo'i. أوتروا. Eeysal witira, witirii sagada. قبل أن تصبحوا. Edoon bariifanneen dura subii sagada. رواه مسلم. Muslimiitu odeeyse. ولابن حبان. Ilma Hibbaaniif ni jira. من أدرك الصبح. من أدرك الصبح, namni immoo bariisaa dhaqqabe. ولم يوتر. Haala witiriin sagadiniin. فلا وتر له. فلا وتر له, witirin lakkaawwatu hin jiru. وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuul akka jiru. من نام عن الوتر. Man naama namni rafe witrii duraa kan rafe. أو نسيه. Takkaahuu ammoo witrii ka irraanfate. فليصلي. Falyusalli fi nahaari. فليصلي إذا أصبح. Hogguu bariifate qadaa haa baasuu ja'a. أو ذكر. Takkaahuu hoggu yaadate gaafa irraanfatees ja'a. رواه الخمسة إلا النسائي. Nasaa'ii wajjin jirre malee ja'a. سبحان الله. Akkasi hunnoo ja'a.